Waangooti beeta yoo ta'eeti jedhani. Kiyyoommas qabee jiru keessa harki Waaqayyoo si baasaati jedha. Itti uffata amantiin hin baata. Waaqayyoo si baasa. Waaqayyoo si baasa. Waaqayyoo si baasa. Waaqayyoo si baasa. Impata. Waangooti warri beektan hin baatu. Hidhaa mana kee keessa, hidhaa bakkee keessa, hidhaa adda addaa keessa Waaqayyo raasee si baasa. Sacha impata impata irradiya qabati waangooti beeta yoo ta'e abbaatiin amantii waangooti beeta yoo ta'e Waaqayyo waan si qabe harkaa si baasa. Impata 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 harki Waaqayyo si baasa. Yes. Metul filan bata. Ayatam temiti kabajam bata. Darbatam temiti kabajam bata. Indi teke sabata. Irracha teke sabata. Irracha teke sabata. Waaqayyo si baasa. Satya. In the name of Jesus Christ. Impata, impata. Finché mocha fufamata. Urulle garata fufamata. Masakof kara garata. Walturgrabata. Farfanna mocha farfasha bata. Waaqayyo si baasa. Budarka. Tosharka. Tonkayarka. Alcharka. Iyumarka. Abasa sanyarka. Ichabi kansararka. Gaggabdoti biarka. Ilpanigarka. Asmerka. Waaqayyo bute si baasa. Eyyellatu insalbattu hinqaanoftu Waaqayyo aduu galata asirratti baasa. Lahatu bilona mamo sanda lahatu sefia. My blessaya I build the lahatu stapa. Satya. Jesus power. The name of Jesus Christ.
Obboleessa baata. Abbaan hin baata. Haadha hin baata. Obboleetti hin baata. Hin baata. Hin baata. Hin baata. Subaasa Waaqayyo mooraa dhiphinaa keessa. Mooraa dhiphinaa keessa. Daa'ira dhiphinaa keessa. Hojii dhiphinaa keessa. Bultoo dhiphinaa keessa. Harki Waaqayyootu qabeessa baasuun argaa jira. Barri kee kanaan hin dhumu. Aduun kee gaddaan bari'ee gaddaan hin dhi'u. Gaddaan buddeen nyaatee gaddaan hin xumurtu. Dallaa dhiphatu keessa. Mandara dhiphatu keessa. Gara dhiphatu keessa. Aduun bari'uu yaaddoftu keessa. Waaqni abbaa mul'ataa qabeessa baasa. Waan gora warra beekan hin gatu Waaqayyo. Natti maa jira afur Waaqayyo. Doorsifamaa kan jiraattan doorsifamaa. Doorsifamaa kan jiraattu. Jireenyaan hin doorsifamta. Dhukkubaan hin doorsifamta. Jechaan hin doorsifamta. Iyyumaan hin doorsifamta. Intala kee ilma kee abbaa manaa haadha manaa hin doorsifamta. Misraachoo. Waan gootu addaan baaftee beekta yoo ta'e har'i guyyaa bahuu keeti. Har'a guyyaatti dhadhaatee keessaa baatudha. Inni ati baatteetti aadaa deemtu guyyaa si biraa hafuudha.